Nijuel, Nijuken, Barinaga, Barinaga, Barabarinaga, Palaurinaga, Orafurinaga, Erinaga, Edinaga, Ala Dalchinaga, Ala Kurminaga, Ala Warinaga, Lord Nagaya, Hakinaga, Nubu, Ulanaga, Olebulanaga, Wakirobe, Ala Tambarago, Leno Mergete, Okolebu, Naga Wakinugu, Or Nagaya, Tisaule, Nagaya, Tisaule, Naga, Elemaga, Dinaga, Tisa Nagaya, Panega, Nagani, Olega, Mija. Boban nage, boban nage, boba fan negal chumti nage, elelen nage, el magadin nage, tikse ulen nage, dalat alchi nage, dalakor me nage, tadal tusab ne nage, kadal chugudeti nage, jar si nage, jar tin nage, tikkan nage, guddan nage, khusi nage, khusa gosen nage, gochorum oboran abarren tumman nage, badda gamojin nage, oromia bahadi nage, idima boron nage, Anur Toromia Finfinen Nage, Nuora Borana Barren Tumati Kambari Figal Chum Nage, Okani Robe Horaf Dambana Gut, Nagen Nigale Mona Gut, Elman El Mokole Gut, Nagen Niwakati Nugute, Nuora Gadashananiti Kangadani Saroba of Nagan, Nuora Madda Olabuti, Kambulman Nisa Olaba, Horabula, Walabum Mambula, Horana Gangala, Devana, and Gafa of Madambula. There was total a gift for Totakanke show, Harras Kesuma Danis Nifkava, Kesuman Kenya Haramu, the Gagasaka. Sobelisumma oromo ke setena makoda foro chaturera makansa obu gurmesa sabayo kis gurmesa didati gurmesa dida gama kanqe shoti afira sigoni simante setergamu keti guddon sigalate fadda horribly horribly de bani adafta motleni charra khanna khnite wanan ke daru nagafa chuf asitina fero heti feddo galato tole gurmesa gurmesa ega umurin walumati senawante gurmesan jeda obbon jedu asiratti ga gafasi ilalu nama ada oromo ke setti guddete fakkata ke sumatiyu angafa oromo boranarati me akka ada oromo ti saganta ke nyakana e banakanu bantu sigafata galatomi ine bifanna barinaga kadizinaga ornaga oromo naga worobanaga ya Wakil Robert dan Balak Gut, Wakil Yudan Nagan Gut, Wakil Nugarkar, Tokuman Mukhen Nobilis Oms, Horribly Devan. Hedun segala tefat. Dan guru mesa me, kanke show dawat tota Kenya, jin ummat Romo jin nak awal bertu afira sigora, guru mesa enyura gudina ke, jirenya ke ammala fajrat tu esa rakate esa kagese gabab sistema ummat awal jin nak awal bertu siapa siapa. Gurmesani nami fago nabe ko guyon nabe kama kanke guyodi dati anini nagelle borna dalade gurmesa jallan kapso khan kapso adbul sum moromo qesat magan gurmesa namu kafame Kapso adabul summa oromo uma kursagal sagalta misadi itadabalame suni induraga mambarum sahe ture mambarum saga sadar kala mafa mambarot high schooli magala nagelle barade achara dirre kapso kebo oromiat misai sadabul summa oromo tehetin adbul sum moromo dabalame am abajo let net fakkat sagale jo let naga sibra abajo le meqati abajo le lamat biye kamin jira gurmes gerasi abito to ko anjedu ergitala dente ne bak gara ko ngene da ya ergitala de de umat jiran ayye tun bakatumma Kenya, Uganda, South Africa, jirade jira amammo California, America jira San Diego yero duma haci jirta male accira isin bobba ta jechuda asira sinde inda balle gamam hagabli summa tinna bichu ninjiru dawatu ninjirt
Tole gurmesa qabso addablu summa romotti barota sagal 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 tamisadi ndabala mette qoda furanna anke mal ture qabso addablu summa romokes kudani sagal sagal tamia furkhis abagala ture ayya kudani sagal sagal tamia furgar uma bobay oromia sene kudani sagal sagal tamishan abasagli ture sagal tamija ang sagal tami sa dating net abba sa milya chera abba murasa tay bib madad dating dalaga ture der ka madad da fura de bib madad dating bobba tur drek ba ke sa kan so chua turte kib balle ag balle wa be ko de metur tole gurme sa heddun sigalate fadda akuma jire gama kanati afera ke nyargatte semana gote argamu ke ti horibuli qabso kana ke satti me qabso dure kibba kana ke satti namote hedduda ka wore gamani namoti yerondu mafakkenya sita ani lafadem tutti sammu ke sa wore nimbane ya anin qabso tanatti dabala mu fi wore fakki gudona tani fi akkan qabso tanatti dabala mu akka an romotay akka garte romon qabsaa'u male impilisoomne fagarte qood gudda tabatani maanguddo dhalootaan naannoo keennaa ka'anin arguu kaagarte waan isaana isaanii abba keeyyufaa kortaaniifaa teessumirratti dubbatan nama akka garte godaanatunii nama akka shalaqaa jaatanii nama akka dhaddachi golochaa nama akka boruu dhaddachaa namak mole jarso mangu do edut jiratu namak bule hulu waram lubunijir warak liba dabasi chawar lubunijir isan ko kunini yero motuman dergi jigu qor gudda tabatan hawasu keset qori san tabatan tok ak adibli sum moromo daboromo tatefi ak degas hawas kana barbad ak oromo tibe tabatan ummatun timaniyechu kahir rahae nanon aitlalat chun borani gam libanis jiru gam dirres jiru tesum taun wa murtefat qaba malonnu nu murtefat motum mandergi motum mandiru jige motum manken motum moyane timiti dabbi tenas motum mankenas adbilsum moromo ti adbilsum moromo kina dabanne famu kamna oromia bilisonsu qamna chun sadarka gadat murtefatani chun kanavu warre kokulini warra akka dugaru bachuf hawasi borana khamjir jir qabso oromotan akka parti siyasa fan dab siyasa tozenteyu akka dabuntiya motumafiya oganfiya akka fudachudan akka sit degare so manguddontun fakkeddu naatadechu barbaad qabsawan nikufa qabson ittifufa irramfachun qamnu hoggu haayadannu hawal yadachivnu namu haqaban wan ammatan qabu gotowon kaleessa kanaqamun qamne sammu kenya keessa kanaqamun qamne sammu kenya keessa gotowon kaleessa warbi yafdamne kambiye fifkennan kenna daddan qamne takkitti lubbu fi tajjirran qamne takkitti lubbu fi tajjirran qamne warbi yaf jede ofi biye ta'e warro fi dabame qabso asingae war qabson haqa isanin darare war lafe isanin sabbonum majare lubbu debin qamne sabab dabarsani abdi bilisumma igam magarsani warro fidu ani qabso jiraachisan lammi abdachisun kandina nasisan sena awwalame warri bolla basan ada tuffatame warri lafakasan warri bilisummaf gati lubbu basan warri bilisummaf gati lubbu basan shalaka sandes jalo namak sarjarso warru hukunini fakenam
sari jarso barsisa ture borudinne yero qabsobo university rabe shalakan sandesi jalo shalakawaran dergi ture warru kunin akla qobsa dunyat kursaga torbatam khes ful somalet bani alotani nama kibba khayra latan khan nanno borna khan latan yecho nama ka tula dubefa abatula abausen nama abausen garte warru kunin garte somale khesa tuware gamani wanni isan somale khesa tuware gamanif wanni somale isan rashantef yero suna kumbekam oromo he somalelle nanno oromia qabattu fudulawan jirtuf maka somalia boti nuwali socho annan lakin oromo da maka somalia boti isso somwe turan wa mormarif isan suna garte somalen rashan ajje famane hetu namiro sana garte najje famne wan inajje famne hidabe ka grafe namaka abotula faachu sena san kana gantu ku barbada kabira bar chartera adibli summa oromo charter sene aboromoti oromon tokko adan kento ko afan kento ko erodu ko rubuta manguddon sadarka bulchi saduri ubadurti nanno hibba khana tagarte tabatte tijrajo kunine nifa namak shalaka jatanifa namak godana tunifa isan ku kunini dargin ka undurat wanto ko jatan malo nisan jatan nanno khanatti nami waltriyat walijes walhadu namak borana guji arsi gabra garri wanka kanatur isan ka ka waltfidun kesatu yu borana guji arsi waltfiduni dini sade injani bekan walbe kan yechu isan dini sade ni miti isan obbole yan sade ni yo wanni fe talate yu akagarte walini jeni wanto kolle walingon walif wada senu qabdan walif khachu qabdan yechu dan hori kalani la fe wot tabsani akasit gostana kesana garte isan oro wo dallechu batani san obbole yani jedani bardargi khes kuma ta garte od gudda kana ayu me ka go ta me ka ka to ka piti dabne oromia gelle dilu ma gelle bakange na kayo sani diga ma na kuma sani oromia gelle dilu ma gelle barinjiru ka ka ge na sati ga bro me tiratu oromia gelle oromia gelle tare galle aka to lu kabramo me ergin interview su gochu dafi waye ke gafa chan ture nama walin qabso kana kesa turte ifa surale dada arga denjira surale kana ransi gafa da isa kam akati ta natinim nagaru as kesa jirachu kembega surah kana kaisa adisakam surah kana anin kalajdusani nun kunini namitokini kanada jira nanum khanke to kulle amerika jira ta namitok amma foyane gele jira bif khanani hidatani tin kib khani danne qabso kib khanati godaturre namitoko gaddisa edama mantana ka america jirata afra isaati yubunjer walku baqabdu dabare dabare wono magar baye babare galato eddu bare eddu gurme same qabso duma khana ke satti yerojal qabatif lenji famte lolo gubbaratti kan hirmat lolo hinran fan lolo senate lola injifanno kanis gadda guddan sita dagame kan juri wajira ta anayab situ barbad ya eddu galato mi jalka ba fi kudani sagal sagal tami afur baati sagali gaf ditami tokko loli guddan
nutratti tae yerosan marsa sadafa zoni kibba oromia lenji fametin barnot jejebe gubajirani wan siaja humniti tenna namdi bisadi torbata mishanit abba galalle wan tade fi laqsumna le yada dagamman umniti hidatte tutunu yu bobajirti oromia sente wayane ni dufti edani umniti moras tokos bakkabisani qabatte hati ite jirti wayane nami nu kaysa gad qabate wan ufeni fi wayane moranu dufte lola sasagali addani citinu ragegesiti nam kudani to konu rawore game nam kudani sagali madai kala hansene lesun sagal tami afur pati sagali ya fitami to koti jallowan heddu qali tinu rawore game dugar bachuf nama ka jarsowako chun ummati romo heddunun beha kaset walalesa nam walalo kapso heddu fi ummati heddu khaase akka walalo umar suleiman kanati kibbarat na heddu bekamati nam khana nama kroga buru pilot jolle heddu galati nama koton buru nama buru malicha nama anin ullato kot wadin guddan nam kapso wadin bay barsi safiyes namaka wagani watitti namak mahammad dabballe lenji sawrana prisum moromo tifi nam bardar gille kes kapso hetu namak mulu ala khay namak edin wa ko warbu ku warma dae enam gar ko isa bayin ra madae gafas loli lol najal kaballe lol ammo aneddu ya da dulle sulula kan jel kaba kefi tikan dakter mat ya kaba yat de jebe na kam turtan de jebe adablu sumo romo ga cimo ra baye ya de jebe ni ugman de jebe wayane ni um de jebe da get kora de biti nami garin warani bi sumo romo la fa fa len jeda garo wayane nak warani bi sum moromo ti jajjaben bi sum moromo jaddu zati ni beti umiti ay da gum ne ye feture abba muras ti ya magar sawa ko ti amanta yu ke jira umi magar sa ti o da wayane kara gal ti duba so basasi wayane jalambau dente dadabdu yo waraniam air to deme dadab nami deme nyat ko pesu duratti bisan ko pesu je jameda nami wayane to yo dadu deme tin e umra debis je jameda je jamen Almatiya farmatabiya gota tuje jebe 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 abbe lal bobo abbe abo lal bobo wana tota biya komil suma kenya flakene sani tape waya lal bobo abo lal bobo
garamu makenya nusar bitani yodu kwenye mafisi ya wabau jigini gulu gulu ndangala ema gala pimpini walekan oda bigilche inlango argum dirana walinu wanjo eri bagada adunya buhirche ya wabau akuman sinjer akuman eroba yedu baddu namni guya tokona fi qawwe bate na bele na ebote ummata kana fi anabratti kabajaf ulfina gudda qaba sifille akasuman qaba me akuman sile sinjer ga kun lola jel qaba ke didi qabso kana ke settimo baye guya tin ram fanne ga kana te embeko guyan baye sigaddi si guyan te tigaddi to amma so jiraate sababin kana sigafaddu fi halan made ma jiruf na mota ju warama dirrejiranif fakenya kata umaf lakon kun wan amma duwa met durisa ka jiruf namni amile rargatu wan sirra baratu wan jiru ya rak male nagaddi si su waltna radu de guyan ni akumbe kan warani bil summa romo ware gaman dadabin rakon edun gaddu guyan ammo heddu an yadaddu yero lol hanke saban umniti hidanno kamne duwan tatefi ajajan wali gala yero sanni Nairobi jira dimada torana minni dibisadi taw galcha idan mesha wan injire waran namdi bisadi taw galcha jeden manatti yohan de meo dande hidanno fi date hidanno barbadate adufuti male dabdo wan nam injire sitin kap wani namai da chitwani kamnef namidi bisadi sadi taw agaluti jeden gafi heddu an gadde warri ro sanif gal khaysat ramadamian yeron kunin sagaltami afur baati kudani tokko khais nu jollen nano khina yero qabsobanu tornam didama tolimbe nami kudani nami wa yero lolita wore gamis nijira nami boboro me khay jirus nijira nami garin lakinu indemnu gar demnu sinkamnu jede nu nami kudanammo wal mariyachu dan qabson kadima qan ko gan khanati miti qabson ko romot qabson ken kanafu u fi khayna idanne u fi khayna qabso go qabnaachun murtefanne nanno khayna debine maati khayna jala hidanno furanne umna oromia khay jirtu tijra wal jarre oggan tolfanne oso dabdin beben waran oromia khe jirkhanan kunnamti sabar badanne waran oromia khe jirkhanan kunnamne chu nomniti sagli tokko so wanne anje chu barbade mesha ubi khenna gand khenna debine fudanne qabso ngoni ya gafi an guddogat gafa kasit humniti jollem barattota nami dalaga motumma dise du addibul summa romo abdi wan isani hida ciftun kabdu wan sani jira ciftun kabdu de ma jira ni galchan sun heduna kidagam awar bakasi tigale yutatu ummati nanno sun jiru wanni antu ko barbara mo karagratin wanni nagamma ki sedun ummati nanno sun jiru yero sun te sun tae umniti tun umniten yo abdi wan jiraachiftun waahida ciiftun yun kam nutti dachis nutti jiraachis osonutti yu inimi nakamit galchani yachuda wal gafatte lordi bisadif soddo mishani murte suran waltu gurani jirennaf walakas gurani meshaf hidanno bitudan akum nititan ingal godani umnusun umnu kapso debsani godani yachuda nanno sunti heddu sigalate fadda me qabso kana ke sagafa ilaltu qabsa wan turte itibela wan turte itide bucha turte dararama heddu ke sadab dabarte
qabsu amma deemaa jiru dhageessu wajjin yeroo kana dhageessu maaltu sitti dhagaa haala biyya keessatti uummati keenya dargaggoon godhaa jiru kanaan ilaaltise jechuudha. Qabsoon isin itti dheebochaa itti dararamaa daggala Oromiyaa keessatti olloota qabsa'aa baatanii har'a garuu Oromoon dargaggoon qeerroon biyya keessatti gaggeessaa jiran kanaa wajjin dammaqiinsa uummata keenyaa gaafa ilaaltu maaltu sitti dhagahamaadha? Hedduu gammada. Maal jennaan wanni haleessi dhabatan sun arfirii horattee agarra. Uummati Oromoo haalee diinaa jedhee nuti sun arra addi bilisummaa Oromoo diinaa miti dhaabbeennaa jedhee nu barbaadaa jira. Wogoon meetii jechaa jira, wogoon dhufaa jira jedhee dhaadachaa jira. Dhugaa'ee firiin jaallawwanii agartee jaallanteen kakaleessi wareegaman goota Oromoo kakalee wareegam sun yeroo dhiigii isaanii irraa firii horata arga. Maal jennaan maaf hin duwinii hin jedhu ani kanan ijjeessin waaqaa hedduutti na bira wareegame. Hedduutti qabsoota na agartee hayyuu na game. Duwe yeroo lollisuu na agartee doonee uummati keenya wayii taba'u nu doonee uummati keenya bilisummaa argatu arri yoo uummati keenya agartee bilisummaa sun arguyyuu baatu bilisoomuu qabna gabroomnee jirraa jedheetti wal qabatee ka'u hedduu gammada. Tole gurmeessa hedduun si galateeffadha. Horribly baga jiraatte. Suuraalee akkuma siin jedhe suuraa hedduun qaba. Amma suuraa tokkorraan si gaafadha. Jarran kun lamman eenyudha? Ati isaan keessa jirta? Kanas gamuma hiriyaa kee irraa argadde wanta ta'eefan si gaafadha. Ani isaan keessa hin jiru jaallan kun lamaan wareegamanii lubbuun jirani. Humna jajjabee kan waliin turre. Namni tokkoon Salmoo Jibichaa jedhama. Tokkolleen Abbaa Biyyaa yookaan Godaana Galgaloo jedhama. Isaan kun nama qabsoo wareegame guddoo hin gaddeemaa jechuun irraattu waan jalqaba obboleeyyan lamaatti gargar dhala ijoollee kana. Salmoo Jibichaa siin jiru sun obboleessa guddaan Abbaa Buttaa ta'ee Abbaa Buttaa jaatanii ta'eetiin bobba'ee wareegame. Inni qabsootu dhufee wareegame. Obboleessi maandha isaas dhufee wareegame. Isaan sareenu abba tokko haadha tokko jechuudha isaan wareegaman kun. Obboleeyyan lamaan. Isaan kun obboleeyyanti gargar dhale haadhaan haati isaanii obboleeyyan bakka tokko wareegaman jechuudha. Yeroo tokko. Namooti agartee jaajjaboon ijoollee lola irratti osoo kofaltuu osoo maaltaatuu dhugaa. Hedduu garaas nyaattu. Ijoolleen tun ijoollee waabeetti waliin bobbaanee yeroo adda bilisummaa Oromoo dirqama humni biyyishee jirtuuf daangaa gubbaa jirtu wal qunnamtii saaquu daandii saaquu qabdanii jiranii dirqaminu kenname. Isaan waliin bobbaaneetiin ag waabeetti deemne jechuudha. Ag zoonii kallachaatti deemne jechuudha. So isaan gootummaan isaaniiti fakkaataan wareegam isaanii hedduu garas nyaattuu fi hedduu namii agartee hedduu namatti dhagaamtu. Namooti agartee akkasitti hedduu namatti dhagaama hedduun jira. Nama akka Ifireem Adoolaa, nama Kuuqqaa Reebaa, nama akka Hilaal Kaffaalaa, nama akka Dhaabaa Amantii. Namooti hedduutti hedduutti jira agartee ijoollee jaajjaboon nama Subii Waaqoo Hilaal Kaffaalaa kana jechuudha. Hilaal Kaffaalaa kana nama hedduu jabaatiif hedduu gootaa nama bakka tokkotti nama 12 waliin wareegame jechuudha. Jaaluu Qareebaa kana nama Jaal Ifireem kana. Jaallan kun nama Jaal Abduu Naqataa jaallan kun jirtu jaallan hedduu jaajjabootii fi hedduu tasfawoo camadaa fa'aa akka tasfawoo fatfuudhaan itti agartee isaallee ukkaamsaniitiin
fudani umrit murtesani meeda khaysati irara jiruechuda so jallan akana kunini jallan hedduti jallan ne duga sena misani dagata muqam nefi sena misani tuqamuqam hedduti jera ye heddu gala tomi kanen qabso ke nya fore gaman heddu da ega atis heddu sani makayo nan na jette fitu ndandesu wa kayo lubbu sani jannata nu fagalchu kanuma surra kanuma qaba namakana iyarate yote nani kure ni jar sota to edama jar sota to ichuni nama garadanga Bauromia full borna kanat yero adibitu sum moromo dirkam khennetini dubben asid banamu qabdi eden mucha isa qabate mucha isa sini woreidame qabso oromo tanaf qod gudda khennefi full kibba kanat garte ummat jaarun waran jaarun walin rakkachun walin dukubsatun qod gudda tabate qod gudda dabarsefi nama jaaso taato edam namote kisa heddut jira ful khanan nama kisa ful bornati nama kutula dube badda gujit nama ka qasim mahmad amore gamejira nama ka dengue hussein safaro tullu
war hedduu hedduutu jira warra agartee kibbi kanatti qabsoo gad dhaabuufi qood guddaa dabarseefi waan guddoo hojjatee dhuga dubbachuuf uummata hanjaaruun uummati yeroo adda bilisummaa dhaabdii waan tokkoyyuu wal jiraachisu hin dandeenye wayi tokkollee wayi namii jiraatuun hin jiruu jedhan daaballee dhaabduun qabdu jajjabduufi warqood guddaa kenna keessa nama akka dheengii osoo hidhiitiifi nama akka jaatanii kunuun hanfaachuu gandir deemanii boqqoolloo manuma irra xaasaan kadhatanii akkasitti waraan bilisummaa Oromoo jiraachisaa turan. Kanaafuu isaan jaatanii nu harka diinaa jira. Namni akka dheengee haati saafanoo faallee lubbuun hin jiranii garuu jiraataniyyuu seenaa isaanii tuqamuu malee akkanatti wanne jechuun miti warra waraan bilisummaa Oromoo jiraachisuu fi qood guddaa dabarsan nama akka galgaloo tanuu hedduutti jira jaallan. Gurmeessa hedduun si galateeffadha horii bulii egaa fuula kee gaafa ilaalan dargaggeessa fakkaata waan baay'ee keessa dabarte bu'aa bahii baay'ee keessa dabarte namoota hedduu si biraa wareegame waaqayyoon lubbuu isaanii jannata nuuf akaawuun jedha ati immoo jiraattee as ga'uu keetti baay'ee nan gammada. Hiriyaa kee tokkotu jira kan dhumaa kan si gaafadhu isa gaagaafiif deebiin godha gaafan jedhu gurmeessaa malee isa anan ta'uu jedhe ifaa jireenya mee waa isaarraa maal jedha. Ifaa jireenyaa dhugumaan ifa jireenyaati. Dhugaa dubbachuu fi ifaan osoo Oromoon hedduun akka ifaa jiraatte silaa gabrummaa arnurratti geessuu jedhanii maal jennaan ifaan nam jaarsaaf saalfatu nam jaartiif saalfatu nama diqqaafi guddaan jedhu ergatu nama rakkataa gargaaru ati Oromoo taanaan waan namni hedduun beeku aniin yeroo hedduu wanni naaf irraa irra wal lollu yeroo Keeniyaa turre ifaan goota hayyuudha waraan bilisummaa Oromoo ta'ee hidhamee wanni ifaan hin ta'in hin jirtu. Ammoo ifaan namni hedduun akka itti beeku namaaf malee inni Oromoo malee ofiif hin ta'u jedhanii ifaa. Maal ofiif hin ta'u yoo jedhanii isaa wanne jechuuf yoo ta'inuu ifaan guyyaa mallaqa nu qabnu kumkudhanii ka mallaqa kumkudhanii kiraa mana kafaluu deemu ifaan karaatti namni tokko rakkoo qabaa innaan kenneefi jedhee kiraa mana waan kafalu kadhamneetti jira. So jaallawwan wal jaallannu agartee ta'a akka ifaa hedduutti jira nama akka ibsaa Yusufitti jira nama akka Firoomsaatti jira ibsaalleen as Ameerikaa jira Firoomsaalleen Awustiraaliyaa jira. Ifaan ammoo nuuf hancuufaaf iyyuu abbaa ta'ee yoo dhiqqaatti miseensa dabalisummaa Oromoo kadhaa abdii dirqama ittiin kenniin kiraa manarraa baasee hojjatadha inni dalagaa banee fi bakka hojii fidee mallaqa inni hojjatuun barbaadee mallaqa kennee fi liqeeffatee huccuu bitee uffisee qoodii ifaan baqattoota keessattiyyuu ilma Oromoo maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin miidhamee fuul baqa naannoo Keeniyaa ture godhe wanneen tokkolleen dagatu miti dhuga dubbachuuf. So ifaan nama hayyoodha nam beekaadha nama wanni Oromoon arrahee jirtuun dhukkubsitu. Ani yaadadha yeroo tokko ifaan nam dhiyaati karaa lama jiraata. Afooshaa galuu qabdaa jedhaniin ijoolleen dhiyaatu naannoo gumbuu kan jirti afooshaa maaf hin galle yennaani maal ammoo Oromoodhaa karaa lama jira yoo hundi osman naa awwaalanii wanneen gumbuu deemuuf maalii jedhe nama gartee waan naannummaatiin mormu nama ifaan Oromoodha walumaa galatti ilmi Oromoo. Gartee ilmi Oromoo qulqulluu fi nama hayyuu Oromooti jedhee ifaa dhugumaanuu guddoo jaalladhaani. Eeyyee sababiin kana si gaafadhee fi waa'ee isaas namoota anis akkuma amma natti hin tuqa nama baay'ee irraa dhagaa amala akka Oromootti qabnu tokkotu jira nama ergiinni du'ee faarsina malee gaafa inni jiru miti namni tokko gaafa jiru yoo gaarummaa isaatti hin ta'e moor hojii gaashaa hojjetaa namoota biraa fi illee barumsa ta'a. Ergiinni du'ee hidhii wal tuuxanii nama akkasii ture irraa
nama tokko wanta nojjetu ni nama bareda da wana kasi hojjetu otte warri kanin le hamle argatane kasan hojjetane fi ifada fi iriotike warri brasunis australia warri jiranis guya tokko dufani qanqe shawratta so jeden abdi qaba sin le dun sigalate fadda amas horebule ulfaddu waqayyon matike ra si ajirachisu gara fulle duratis wala gare dubanna wan bayen sirra nambaradda anisi akanama tok akka oromo tokkoti erga ummato oromo tif qabdu ummato oromo kesetti yu qabsa afi turte bela aturte dirqama qabson kun sirra eggatu bate tahammato koga ammato kumanjeda isakan sumatu beka dirqama kanafitte harammo bi amerika kesejirta ummata keti erga qabdu damsa qabdu qarran sif kenna isabode naga walta damanna tamsa ummat oromo tif gabgababa ummati oromo duga gabrumaja jira dua jira mida majer taps ummat oromo tif qapsaw oromo lef tamsa qab qapsaw oromo tif tamsa qab durs qapsaw ti oromo un jallan kale nubira ware gantun yadacha hirbu jallan kale kales nubira ware gantu walin sen yadacha wan heddu media hanrat deema wan oromo diga oromumma diga irra yoqor fudachu ban bifa oromo waltin finnu male wan oromo addan basa kesa te makan ke niyo amu bati mal jennan jallan kare nubra ware gamte wan nubri somni seti e jallan kare nubra ware gamte wan so kuma kam ni seti sunnu damate jallan walalo toka du jallada sagalele ngabu mal taman jallo won kapso ko fani oromia falmatu fadda duwa kan dugani da danno te na khasati galin nuga jeran garte wan jalla sunu dama tan yadacha nani amanta facebook go batta be wala dadda wala injet at islana at kristan oso somalet e kapso bri sum moromotif ummat romotif deema jiranu islam af kristani gar garba jennan nu hundu romo da rani wore gamani oromo ma cal sifataneti nani wan karago tujur akku gumanu il moromo ko kullu danje na din nam dine o jacci sujur nam ko kuma o mato romo barban nam wore gamil man romo wore gamil jallo won kale kapso ratu wore gamara karte hindimne
warkana tu wan kanu jechajer kanafu nu khale jalanulla jebunulle nani agarte isan oromo daile oromma khenu warsis oromma khenuti addibisu oromot ala fatwar adaraba batuti jippine wan gonto kolle kam manje na wan kale arwanam tu nu yore lagamte kayo tu indalani jalan kale orega indalani tabdi tun tanama ku gubba jiruti miten tan nan kale siede orega me dabre duwat kayo tun tanama ku gubba jiruti mit ma jennan nani ku gubba jiru akuma mulo gar kharat gar gar be abadde de machu danda garu jalan kale qabso tanaf tab tanaf ummat kharaf orega men amma bo debeni kawo ta undandan addibrisum moromo to kometa undandan shaneta undandan qajata undandan addibrisum moromo democratic republic oromia jaru foregaman sunum be khaleju sunuma to qumu qaban kanafu jallan wanam tu walinjen irra usan mutijet awalen mutijet misensi addibrisum moromo fakkena misensi addibrisum moromo misen amisensi addibrisum moromo akmi se sa dubu dubu moromo e nama dadda o gara dadda kabatu ndenar o gara dadda kabatun jonben tubumiti garu ummati fen umuti jira ummati fen duuti jira tokumma male wanni oromo blisomsa oromia blisomsa injertu tanafu bakjirutti tabjaljirutti aram yero gari ina jaybanam daawu takante glasa nakante kamala kante jeden ay angurme sana ketlalu waru umbadin kab nani badikab mu nani badikab nani achir isan kai mu male isan daawu to anachir tamale den bon glasa anachir tamale den din irabusu nami dandaw mises daartana irabusu nami dandaw de gara aftanati bak jurut kanafu muakkil moromot ummati fe umachajira duwajira oromian nu edachu tijirti media ratanan bak jurut tanan kawal bennu kawalin bennelle tokumma aware muti tokumma ataban muti amantin inna num mafgandumman garto kollen umbaftu garto kollen unindemtu kan misens tabot siyasa ogantot tabot siyasati tamu barbada khan yo ummat yo waregam ni ummat oromo waregam mujjo kanunas istat oromian samamu jirtu kanunas istat wanni format nu qaba wanni nu barbaachisa tokkum madaidan ummat oromo tif ummat oromo qerron oromo waan guddootaat ya wareegam guddaa qafalaa jirti wanni nu baas wanni beesumma jala isaan baas ummat oromo tokkummaadha yoo san wal qabatan yoo isan tokkotaatan yoo san amantii wal qoodu baatan bilisummaan nuti kanu jirtu nuti dhiyoo jirtu bilisummaan yoo ammoo nu amantii wal qoon yoo nu gandaan ka wal qoon nu taate bilisummaan nurra fagoo jirti dootii namaallee il guddatti malee murti hin dhiqqaattu kanaafu awal qabannu tokkataa nuti jedhe tokkataa wal qabadhaa ag bilisoomtanitti ag bilisummaan dhuftutti guyyaan dootiin mormoo jala galti hin jiru kanaafu iyyuu akka bilisoomtanii wal qabattanii akkuma du'uu jirtan kan wareegamuu jirtan kan wareegam kan qabattaniitiin jabaattanii uf bilisoomsuuf tattaafadhaa jedhu dhaabtee santa siyaasaa oggan keessan ka dhaab siyaasaa gorfadhaa akka isaan tokko ta'an akka isaan wal qabatan akeekaa fi'edha kasadaffaa hawaasuma oromoo ta'ee
hawas Oromoo qabiyya la jiru dhaamsa dhaama. Uummati Oromoo qabiyyee jiru duwwaatti jira. Yoo asiyaan gurmee isaan bilbilee nageenyatti bilbilee booranii akkan ta'e gujiin booran akkan goote arsiin booran akkan goote shawaan booran akkan gootee fayyadamu. Bu'aan gargaaruun jirtu achi. Uummati Oromoo qabiyyee wal qabatee waliin duwwaatti jira. Diinii uummata Oromoo gabroofachuu jiru Oromiyaa saamuutti jiru Oromiyaa qabatee bakka cufaa saamuutti jira ijjeesuutti jira. Nu biyya la cimne uummati Oromoo qabiyyee jiru diinaa rakkoo diinagdee qaba yoo dandaan kajaarra taate yoo as cimne dhaab siyaasaa kanatti Oromoo bilisoomsa kanatti Oromoo bilisoomsaa inni. Buusii buunuun Oromoo ha gargar qoonni taate yoo feesbuukii gubbatee neetinnu ati islaamaati kiristaanaati akkasii ati ijoollee kan sunii ta'e ka wal arrabsiin taate Oromoo naasiftu taduu jirtu Oromiyaa naasiftu eenna mi'a Hayila Sillaaseen miilli kamar isaatii na milijjeessin Hayila Sillaaseen na milijjeessin dargiin na milijjeessin. Wayyaan inni namni jeesin ilmi Oromoo hin jira. Wanni hundinuu yoomu bilisoomni bareeddi aangoonis qabeenis qarummaanis garuu sabii keenya duwwaatti jira. Sabii keenya saamamuutti jira. Pileesi waan miidiyaa irra dubbannu. Waan biyyatti bilbinnee bifa daddaatiin uummata Oromoo gargar qoonu waan biyyatti bilbinnee uummata Oromoo haa diinii iraarsuutti jiru waan biratti haasofne iraarsin adiqqeeffannuuti. Namni waan hamtuu dubbatu waan hamtuu barreessu waan hamtuu haasa'u komentii deeggarsa jalatti qoru haa dhiibnuuti. Namni waan akka siyaasaa yoo gorsine dadhabne bilookii ofirraa goonu atiliisti. Kanaafuu an kan hundaa'amadha waan garaan haguuf kan akkan baafadhee haqqis na gooteef hedduu galatoomii ulfaadhii siin jedhaniin. Gaafiyoota ta'a kaleessa yaadanne haalaa fi keessaan namootu wal taane qabsoo dhangumaa jaalanne. Saamamnee jiraannu diinaan gabroomne dhumneetii dhabamne kaanee falmanne gabroonaa diinaa baadhanne hanjiraannu lubbuu salphanne. Yeah, I took
Lamin siap dati matambul. Lamin siap dati matambul.